halkan keessa gara yandaaqoo isa lammaffaattis Yesuus bishaan gubbaa adeemaa gara isaanii dhufee bartoonni garuu bishaan irra utuu inni adeemu arganii baay'ee na'anii innoo egeraadhaa jechaa sodaachuu isaaniirraan kan ka'e iyyan. Yesuus immoo achumaan isaanitti dubbate jabaadhaa innoo ana hin sodaatinaa jedhee. Mootii jaalalaa, abbaa araaraa, hangafa nagaa, galateeffamaa, kabajamaa, ulfina qabeessa, ilma Waaqayyoo, galanni siif haa ta'u. Maqaan kee bara baraan haa eebbifamu. Yeroo gaarii kana nuu laatte, ganama kabajamaa kana nuu laatte, nagaatti nu eedde, torban kana torban nagaa nuu goote, fayyaatti akka baanee gallu goote, rafnee nagaatti dammaqne, baanee nagaatti galle, mana nagaa dhala nagaa qee nagaa maatii nagaa kee jiraanne, si waaqessuuf galata baannee dhufne. Iddoo biraatti kan nageenyi nurratti hin taane, mana keenya irratti hin taane, jireenya keenya irratti hin taane, galanni siif haa ta'u. Ololcheni bara baraa, teessoo kee irratti kabajami, mootii ulfinaa kabajami. Ati guddaadha, ati jabaadha, ati qulqulluudha, ati amanamaadha. Amma jettu keessa bakka jettetti argamta, jettee raawwatta. Ulfaadhu ilma Waaqayyoo, galatoomi yaa Waaqayyo, galatoomi yaa Waaqayyo, galatoomi yaa Waaqayyo, galatoomi yaa Waaqayyo. Argame humnaan nuuf waaqeffami, afurri waaqeffannaa gidduu kanaa dhufu. Laphee keenya bani, gurra keenya bani, sammuu keenya bani, afura keenya bani. Maqaa Yesuusiin bani keessa keenya. Kan nu himuu barbaadu nurraayi. Nu bira taa'ee kan nu qabu, nurra taa'ee kan nu lolu, cina keenya taa'ee kan nu lolu, waldaa kana taa'ee kan nu lolu, bakkeerraa kan nutti argamu, faayida keenya kan hin jaallan, nagaa keenya kan hin jaallan, gammachuu keenya kan hin jaallan. Maqaa Yesuusiin waraanamu, mana keenya irraa waraanamu, bara keenya irraa waraanamu, fayyaa keenya irraa waraanamu, hojii keenya irraa waraanamu, gaa'ila keenya irraa waraanamu, waaqeffannaa keenya irraa waraanamu, sammuu keenya irraa waraanamu, afurri hattuu waraanamu, qalbii keenya kanatu waraanamu, yaada keenya kanatu waraanamu, sammuu keenya kanatu waraanamu, afura keenya kanatu waraanamu, waaqeffannaa keenya kanatu waraanamu, adoochaa waraanamu, jaanjessaa waraanamu, kan nu gandabbeessa waraanamu, mugaatii kan nutti buusa waraanamu, kan nu jeeqoo waraanamu. Walga'ii kana gidduudhaa waraanamu, teessuma kanarraa waraanamu, ergamaan dukkanaa waraanamu, humni xinqolaa waraanamu, humni xibaartuu waraanamu, humni budootaa waraanamu, humni dagaamiyaa waraanamu, humni ismaa'iitiyaa waraanamu, afuura keettaane waraanamu, ergamaan bitamee dhufe waraanamu, ergamaa mabaatee kan dhufe waraanamu, gidduu keenyaa waraanamu, nu gidduu taa'ee hin bayini, nuti waaqeffatee hin bayini, nuti harkaan kutee hin bayini. Nojini di chemba ini, nojini farfate mba ini. Hawarana umna Yesusin, hawarana umna Yesusin, hawarana umna Yesusin. Warane rebo Waaqayyoon, warane umna sagaleeken, warane rebo dibasan, warane umna wangeelan. Sagale guddina warane mira. Karma. Abintaan nu ajjintai, yeroo akka nu eebbisi, galata kennu dhaabi. Gooftaa Yesuus ilma keenya ameen. Sagalee Waaqayyoo keessaa wangeela Maatiyos boqonnaa 14:25 kaasee amma 27tti dubbiseen dubbii kana irratti dubbadheen Waaqayyoon kadhannaa namaaf utuu hin ta'in ofuma keessaniif dhimma laphee keessan banaa waan hafuura qulqulluun jedhu dhaggeeffadhaa akka jedha. Halkan keessa gara iyyandaaqoo isa lammaffaattis Yesuus bishaan gubbaa adeemaa gara isaanii dhufe. Bartoonni garuu bishaan irra utuu inni adeemu arganii baay'ee na'anii innoo ekeraadha jechaa sodaachuurraan kan ka'e iyyan. Yesuus achumaan isaanitti dubbate jabaadhaa innoo ana hin sodaatinaa jedhee. Mata dureen koo bari'uu ga'eera. Waan jedhu irrattan dubbadhaa kutaa kanatti yoon ol deebinee lakkoo
digdamii lamaa kaafne gaafa ilaallu kudhaafur digdamii lamarratti akkas jedha. Yesuus amma ofii isaatii tuuta sana gadi dhiisutti birruu yaabbatanii isa duraa gara Qifirnaahoomitti akka ce'aniif isaan giddisiisedha. Amma bartoonni akka isaan gara Qifirnaahomitti ce'anii Yesuus isaan erga. Amma giddisiifamuun kun deemsa fedhii utuu hin taane, deemsa miiraa utuu hin taane, dirqisiifamanii Yesuus biraa akka ce'an ajaji waan isaanitti ba'e. Bartoonni ajaji kun Yesuus biraa waan ba'e gara Qifirnaahomitti ce'uun dirqama isaaniiti. Sababiin isaa maali? Achitti akka isaan Kiristoosin dhaqanii dhugaa ba'aniif, inni immoo kadhachuudhaaf gara gaaraatti waan ol ba'uuf kaleessa dheengaddaa markaba tokkoon deemu wajjin qaamaan jira. Amma garuu isin dhaqaa wangeela lallabaa, ani immoo gaaratti ol ba'ee kadhadhaa jedheetu bartoota kanaa giddisiisa. Amma giddisiisu jechuun haasaa filannoo hin qabne jechuudha. Giddisiifamuu jechuun waan namaa nafne ta'uu waan qabu, jaallatameef jaallatamuu baateef ta'uunsaa dirqama kan ta'e jechuudha. Eenyutu giddisiisaa jira waan ta'eef? Yesuustu isaan giddisiisaa jira waan ta'eef. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 16 kaaftanii naa dubbattan akka dhaqxanarraa kiiloomeetira 5 amma 6 eega deemanii booddeedha. Galaanni oomachaa'uu jalqabe, markabni raafamuutti ka'e, bidiruun isaanii amma liqinfamuutti goolee jabaatutti ka'e. 22 Maatiyoos irratti Yesuus ce'a hidhee isaan dirqisiisa. Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 16 kaasee immoo qilleensa karaa dhowwatee isaan rakkisa. Kan deemsisaa jiru Yesuusi, kan ce'aa hidhe Yesuusi, sagaleedhaan ba'anii ajaja fudhatanii ba'anii ce'uun garuu karaan dhibe. Waan jedhaan sagaleen baatee nyaatamti. Sagaleen ba'ee nyaatamotta. Fedha isaanii, hawwii isaanii, ajandaa mataa isaanii miti. Akka isaan ce'an Yesuustu isaan giddisiisedha. Qilleensi immoo karaa dhowwateedha. Ba'aniiru, deemsa jalqabaniiru, walakkeessaniiru, garuu sochii dhaaban. Baay'ee isaa deemaniiru. Ofirra deemuuf hin danda'an, itti fufuuf hin danda'an. Kan isaan dhaabbatan walakkeessa galaanaati. Iddoo filannoo hin qabne, iddoo furmaata hin qabne, iddoo hin taane, bakka hin mijanne, qixa hin mijannetti qilleensi ka'e. Deemsa walakkeessanii, karaa walakkeessanii, mul'ata walakkeessanii, jireenya walakkeessanii, ce'uun gaafa ga'an garuu hin danqaman. Akkan sochoonetti humni tokko irratti ka'e. Warra kakuun ba'an, warra sagaleen ba'an, warra ergaan ba'an karaa dhaabatu malee ofirra deebi'an hin ga'u galma. Mee Waaqayyo lafa jedheen nagaa. Dabalaa jedhame. Kan deemaa jechaa jiru Gooftaadha. Sagaleen jira taanaan inuma mo'ama. Sagaleen jira taanaan in injifatama. Raafamni guddaan eega isaaniitti dhufe bu'uwaannaa yeroo dheeraa booddee Yesuus bishaan irra deemaa gara isaanii dhufeedha. Yesuus bishaan irra deemaa gara isaanii dhufe. Iyyandaaqqoo isa lammaffaatti. Yeroo iyyandaaqqoo isa lammaffaa jechuun yeroo bari'uu ga'etti dukkanni dhumee ifti yeroo dhiyaatetti isa boossisa irra deemaa dhufe. Isa deemtu jedhee mul'ata isaanii daangessa irra deemaa dhufe. Isa iddoon barbaachifne iddoon malletti daangessa irra deemaa dhufe. Dhufeetu akka jedhe hin sodaatinaa ana. Isa isaan rakkise irra Gooftaa deeme. Isa isaan rakkise, isa deemsa dhowwe, deemuuf fedhanii isa dhowwe, sagaleen ba'anii ga'uu isa dhowwe, ergaa fudhatanii ba'anii akka lafa jedhame hin geenye isa ittisirra ofuma isaanii inni dubbate, inni karaa jalqabsiise, inni jechaan manaa baase, inni waadaan fuudhee ka'e deemaa dhufe.
kaasee duukaa bu'e. Si kaasee si biraan hafuu jedhan. Warra sagaleen kaase, warra dubbiin kaase, warra jedhee kaase Waaqayyo galmaan ga'a. Dhimmi kee sagaleen jalqabame sagaleedhaan raawwatama. Dhimmi kee sagaleedhaan jalqabame sagaleen galma ga'a. Kadhachuu ba'ee biraan jiru raafamatu ta'ee kan namani bartoonni kan isaan miidhamani Yesuus fooniin biraa sokke waan ta'eef Yesuus biraan jiru dhumneerraa jedhan. Inni immoo fooniin biraan jiru malee hafuuraan du'u isaan gidduu jira. Eessa jiraatu malee rakkoo kee dhibee kee keessa Yesuus hafuuraan jira. Dhiphina kee wawwaannaa kee keessa hafuuraan jira. Kanaaf markabii baraa markabii haalaa birruu kee irraa sun jedhe. Inyaatamu markabii koo edhime. Dabalii jedhe. Dubbatee haasa'ee jedhee deem jedhee karaa jalqabsiisee nafne. Inni kakuusi jalqabsiise si duukaa jira. Lolli jiraates, qilleensi jiraates, bubbeen jiraates, daangeessituun baay'ates, arrabi baay'ates, qoccolloon baay'ates, mormiin baay'ates, morkiin baay'ates, jechi baay'ates, gaarrol kees inni si kaase si duukaa jira. Mee Waaqayyo na wajjin jira jedhi nama mata. Dabalee jedhi maaloo. Waaqayyo biratti tokko tokko lama lama. Ameen jedhi mee. Hadiin gurraachaan ta'u gurraacha diin ta'u Waaqayyo biratti wanti ifaan wanti hunduu galsiidha. Waaqayyo si wajjin jirannaan abbaan barbaade yoo hafe Waaqayyo si wajjin jira. Waaqayyo dhiboosoon barbaadu, Waaqayyo caacataan barbaadu, Waaqayyo badaa prosesii kan biraan barbaadu jedhee si kaase taanaan si wajjin jira. Meena wajjin jira jedhi maaloo. Waaqayyo waan nama wajjin jiruuf chaalenjiin dhibaa miti. Waaqayyo waan nama wajjin jiruuf lolan dhibaa miti. Ittiin Kiristoos mul'ata. Qormaatatti qoramtu kanaan Kiristoos mul'ata. Lafanatti gatii baafte kanatti Yesuus ulfaata. Yaaqoob seera uumamaa boqonnaa 28 lakkoofsa 10 kaaftanii yoo dubbiftan gaafa Esaawu obboleessa isaa ajjeesuuf ennaa manaa ba'e gara dhaabaan eessuma isaatti gaafa baqate lafa onaa keessatti aduun itti dhiyeeta. Achitti dhagaa boraabatee ciise. Yaaqoob nama kakuuti, nama garaadha isaa keessaa kaase Waaqayyo akeekaaf yaada gaarii irraa qabuudha. Garuu haatiif abbaan biraa deebi'an. Biyyaan beenne karaan beenne keessa deema xiyyaafataa deemaa jira Yaaqoob. Lola baqatee du'a baqatee deemaa jira kakuummoo baata. Namni karaatti agarsiisee jiru Yaaqoobitti inni kakuu galeef garuu duukaa jira. Lafa waan abdatti dhabdetti gooftaan si duukaa jira. Lafa nama abdatti of biraa dhabdetti, lafa waan abdatti of biraa dhabdetti, lafa humna abdatti of biraa dhabdetti hin sodaatin qophaa isaa inni hundumaa danda'u jira. Waaqayyo na duukaa jira jedhime. Bitarraa dhufu mirgarra dhufu ni si wajjin jiru kaadha. Habuubbisu qilleensa ni si wajjin jiru kaadha. Haleluuyaa. Ituu deemu lafa onaatti aduun itti dhiinaani dhagaa boraafatee lafa onaa kee ciisuu jalqabe. Firrin jiru, abbaan hin jiru, obboleessa hin jiru, maatiin hin jiru, lafti lafa inni beeku hin beeti barahaadha. Dhagaa boraafatee ciise waan maal hin qabneef, waan filannoo hin qabneef eessatti iddoomatti dhiyetti. Iddooma sitti dhiyetti Waaqayyo ifa baateen dhufa. Iddooma ta'u dadhabdee halleluuyaa. Halleluuyaa. Iddooma humni koo dadhabeera. Kana caalaa sochiin qabu. Kana caalaatti gubuun danda'utti miilli Waaqayyo hin dhufa. Asnatti deebisiin hin jiru achuma dhufan jedhee. Eessatti dadhabdee, eessatti mul'ati kee laafee, eessatti abjuu kee dhaqqabe, eessatti sochiin kee laafee Yesuus achuma dhufa. Mee hin dhufa jedhi maaloo. Dabanii jedhi kaa. Amen amen. Achumatti itti dhiyee lafatti dhiyee ciise. Namoota tokko tokko ituma deemanii iddoo isaanii hin taanetti itti dhiyeera. Dhiya dukkanaa miti, dhiya haalaan argaa gamman. Dhiya halkanii guyyaa miti, dhiya sa'aatii miti.
iddoo masaan jiranitti iddoo maddoo isaanii hin taanetti jedhee achumatti sochii kan dhaaban ituu bari'uuf hin argani. Ituu bari'uun arge. Lafati lafa keentaane, lafati hin filanne, lafati hin barbaanne, lafati hin yaanne tittire. Ilaameelli Waaqayyoo hin dhufe. Ilaameelli Waaqayyoo hin dhufe. Iddooti hin filanne sittide, iddooti hin barbaanne sittide, iddooti hin hawwine sittide. Ilaa inni si kaase sun, inni gama keessa siin jedhe sun, inni ceeta siin jedhe sun, inni ulfinatti baata siin jedhe sun. Iji koo argaa kan jiru, warri koo argaa kan jiru. Iba baata miilli Waaqayyoo sii dhufeera. Ulfinni Waaqayyoo sii dhufeera. Harki Waaqayyoo sii dhufeera. Galaa ulfinaa baata sii dhufeera. Inni kaleessa si wajjin waadaa gale sun. Inni yeroo firri jira si wajjin ture sun. Inni yeroo haalli biyyataa jira si wajjin ture sun. Abbaan kee ganamaa sun. Michuun kee lama onaa sun. Aantiin kee waqanni kee dhugaa sun. Galaa dhufeera argaan jira. Galaa argaan jira. Iddoo kun iddoo koomiti warri jettani. Bakki kun bakka koomiti nama daal warri jettani. Haalli kee jiru nama daal warri jettani. Ibiddi Yesuus dhufeera. Harki lamaa si kaasu dhufeera. Harki sochiin jalqabsitu dhufeera. Wiila diba preja sema yala argaan jira. Yala argaan jira. Dhufeera lamiilli Waaqayyoo. Miilli ulfinaa tokko. Iddoo keen taane. Iddootti hin barbaanne. Iddoo Waaqayyoo si hin barbaanne. Yaaqoob lafa sanan bulee deeman hambaan. Waaqayyo acha isa bulchuuf karoora hin qabu. Sababa lafa hin beekneef, sababa karaa hin beekneef haga deemu deemee itti deeme. Ituu biyya beekee sa'aatii hambifatee mandara kee bula. Baqatee deemaa jira. Ba'uu waan qabuuf deemaa jira. Deemuu waan qabuuf deemaa jira. Mandara sana gadhiisuu waan qabuuf gadhiisee deemaa jira. Haa ta'u malee inni geggeessu duukaa jira. Mee inni na geggeessu na duukaa jira dhibee. Maal jetti abbe? Hallelujah. Dabali tokko jedhika. Namni jechaan hoduu sitti gabbisee sitti cullusee si baraafuu danda'a. Jira jedhee dhabamuu danda'a. Aasaan jiraatee gochaan dhibuu danda'a. Inni garuu qaamaan jira. Inni garuu gochaan jira. Waadaadhaan si fuudhee ka'e. Agirimentiin hin diigamne yoo jiraate bara akka Waaqayyo duwwaadha. Lafa sana buluun manaan baane Yaaqoob. Dhimma lafa sanarraa qabu sin qabu. Garuu iddoon mijannetti waan itti deemu dhagaa boraafatee gaafa ciisu yaabbannoo masalaalii bantii Waaqaatii kaasee lafa qaqqabu arge. Yaabbannoo sanarra ergamoonni Waaqayyootu gabbanii ol ba'anii. Waaqayyo sagararra dhaabatee Yaaqoob jedhe. Ani si wajjinan ture. Dukkana. Garuu ani si wajjinan jira. Dhagaa boraafatee ciisaa jira. Ani garuu bineensa naannoo isaatii buusaa jira. Ani garuu harka kee kaaftaati. Amma warra lapheen isaanii na duukaa jiruuf waa hin ta'a. Tokkoof hin galu. Yoo siin galee siin qoramin gaafa sii galee fudhataa caataan qabaatiin warri sinii galee mana hordofaa. Ituma wanti si nyaatu naannoo keetii wal sagalee wal jalaa fuudhee yuusuu gururi Waaqa si wajjin jira. Ituma amaakeeti rakkinaa naannoo keetii gururi uumee habbee leencii mangaagaa leencii udaanni mangaagaa leencotaa qollobuu si wajjiniin jira. Leenci kaara golgootaa si wajjiniin jira. Karaa keerratti kan si doorsisu, mul'ata keerratti kan si doorsisu, hojii keerratti kan si doorsisu, jireenya keerratti kan si doorsisu, naannoo keetii kan gungumu, mul'ata kee kan naatu, hafuura kee kan dadhabsiisu, ituu naannoo keetii wacuume habbee, ana kan jedhu kanummaa isaa ilmi Waaqa si wajjin jira. Meeyyi na wajjin jira jedhi. Dabalee jedhi ka. Siya sadii namni amantu ani nyaatamu jedhi. Sadumaa. Nama abdii kute nama fira koo dhabeera maatii koo dhabeera natti dheera jedhuun lakkii ani jira jedhe. Namoonni akkasii jirtu nama abdattanii dhabdanii haala abdattanii dhabdanii waan baay'ee jarra kaa'attanii akkasii yaaddan ta'uu didee keessi keessan sodaatti kan gale
keessi keessa yaaddoo keessa kan jiru ani jira jechaadha ilmi Waaqayyo. Waa'ee kee ani jira jedha Waaqayyo. Anatu jira jedha. Waraati baama mamaati loodi faan ani jira jechaadha ilmi Waaqayyo. Inni jalqabsiisee si xumursiisu. Inni kaasee galmaan si ka'u. Inni kee dhimma kee fiixaan baasu. Mi'aanaaf Waaqayyo jira ni maaloo. Dabale jeri abo. Dabale. Jawwe tu kubata dabale jeri. Warra bona si dosa tu albata dabale yedi. Warra guya samu gerra kisi barre sa albata dabale jeri. Dabale. Wow! Hallelujah. Waaqayyo tutra. Me Waaqayyo tutra ni me. Jechuun nama tola. Nama to amala jijjiire malee nama taasaa jijjiire malee gooftaan yoo maasaatti jijjiire ante. Namni boonama. Jijjiiramu miti du'ee yoo rakkate baduu danda'a. Fayyaatti jijjiiramu jaasti diqqaa boruu dirraa duwala. Ateeyuu itti boosee mul'uukee mukaama nyaattee galtu jira waa'ee namaa. Jira Yesuus wajjiniya. Harka kee qabee jira si wajjin. Ulfina isaan jira si wajjin. Waadaa isaan jira si wajjin. Jaja isaan jira si wajjin. Murtoo isaan jira si wajjin. Iyyiina wajjin jireenya. Ani jireenya. Haati biraafu obbolaan biraafu abbaan biraafu obbolaan ari'achuu taa'ee gadda dhagaa boraafatee yaa'e isannee gudii warra nabdatu dhiisee olii dhufe. Ani jireenya. Si wajjinan taa'e. Biyya dirattuunan si gaa'e. Achittiin baay'attee. Qophaa baatee baay'attee galtee. Salphinaan baate ulfinaan galtee. Harka duwwaa baate raafaa taatee galtee. Ergamaan dura bu'ee deema Yaaqoob booda deema. Fuudhee ka'ee eega. Si ga'a galmaan. Minan darba jedha. Hamma wallaasoo yoo si qabe mo'ama. Isuma kan keetii sitti falmaa raaseetan. Isuma kan keetii mataa sitti raasaa raaseetan. Hankeeti mini. Hankeeta'uu Waaqayyo beeka miti. Mataatti hin cabin. Sila jala sararee Waaqayyo kan keeti jedheera. Kiisii namaa jiraatu biyya kama jiraatu kan kee ta'uunsaa samiirraa mirkanaa'e. Amma kan kee ta'utti immoo inoodha hin bula malee sii tufama. Hin galarka godhii. Lakkisaa dubbadhaa. Amma kan nama rakkisu Waaqa miti. Kan nama rakkisu Waaqa miti. Waaqayyo ajandaa nama rakkisuu hin qabu. Ati jiraachuun kee ulfina Waaqayyo waan mul'isuuf. Ati jiraachuun kee Waaqayyo waan galateeffachiisuuf. Ati jiraachuun kee hojii Waaqayyo waan babal'isuuf seexanatu gufuututti ta'a. Harki Waaqayyo hin dhaaga. Ameen jedhi. Ce'a edheem. Gooftaan jalqabsiisee daandii gooftaan jalqabsiise irratti jirre karaa deemsaa daban. Gooftaan manaa si baasee jalloonni karaa si dhaabde. Gooftaan buddeessii kennee qoraattiin beeka sitti baay'atte. Gooftaan balbala sitti banee cuftuun baay'atte. Gooftaan hojjedhu siin jedhee haddaggoonni harkas qabde bara nan injifadhu. Nan injifadhaa dhime? Nan injifadhaa. Minan injifadhaa. Akkamiin kooftu egaa Waaqayyotti olii galee akka dabartu egaa Waaqayyotti olii galee akka guddattu egaa Waaqayyotti olii galee warri daboo ba'an daboodhaan sokku. Karaa kee gadhiisanii mul'ata kee gadhiisanii abjuu kee gadhiisanii fayyaa kee gadhiisanii kaayyoo kee gadhiisanii hin sokkuun jedhe haa gadhiisu karaa koo edhimee dabalee edhimee namame madaa wayii miicee madooftee waa sirgotee madooftee mana qorichaatti beektaa maal godhu jalqaba
Cuma kena kita kumatar di sana madato kosra mica dah madato kosra mica immi jar kata kota bata madato sun yoro mica mususun ko busit sun adam cha de mica mala ala mica mar madaka na mice to wana kasai ta wayidi ba madam madate mun da to tasuma yu madaya kan benne fakkati idon sa yunju agene ganama kana imma kesana ani qoricha ganamni kunede ganama dabare ke dinya ke ratti farfatu si boksu sani ramma mo dabare sani boksu sani mese di waqayo jana ba di gudisi tokko isaduma kana jake nagarta ijuma ke nagarta wana rakian la matrima ema ijasi ba wana ilante akkomalante madoft ilante dinkifatte humna waqayo gudumma waqayo odesitu wa practically wa kabata ko saga sina ala te fadabi waqayo haleluya jira waqayo eda Bariu barinan ni yitu barinan embos barinan dukkara sokka barinan kallati tarkama barinan bermata dufa barinan apa hormata dufa barinan sakana agarsiisu dufa barinan di sana mau dufa me bariu gaera dia tiju isadoma haleluya mena paria edemu dabali adika binesi to ko warana ma dabali adiati kila tarajono fina ela binesi o to ko warana ma la akana ma kofia matata ka ate du matatu wa ka de gugera mata marra wa ka asikadi to ate ka betra binesi to ko ndwa me na pariu gaere Show. Ila kami ditti kabatera binesi chatti. Biditti kabatera la divi kanda diva esambata karama libata attamitti bata anadiru tamitti bata da itti fakkara nyaachuu barbaada itti dhaadhata narka galteetta mo'amteetta namni si dhiise firri si dhiise abdiin kee dukkanaa'e kana qabdattuun tumtu sirkaaru kutame fala tokko iyyuu hin qabdu garaa kee kutadhedha garaa kutannaatti lallaba gaddatti lallaba lalalala gaddatti lallaba maantu jira waan tokko iyyuu hin jiru kan keemmaa dhumateeradha shees baasa kana miti kan biraan argaadha dhumateeradha firri si dhiise abdiin qabdu naman qabdu falan qabdu dha mucaa wala deemtu mucaa kakuu baattu tokko mucaa kakuu guddaan irratu tokko mucaa waan qayyo keeka guddaan irraa qabu tokko karaan qabdu falan qabdu humnan qabdu edha ilaa biddetti dhaqeera ilaa mucaa kakuu guddaan irra jiru seetanni abdiin qabdu hin baddaa hin salphattaa faran qabdu jedha ilaa dhaqeera shee kana miti kana qulqulluun itti gargaaru la biddeera raadifi kamuuse kaataa daana preeva ana miti isa mucattiidhaa bo'ootu abbaa kakuutu dhaqee abbaa sagaleetu dhaqee abbaa jechaatu dhaqee mucaa qeelaa qabiddi dhaqeera maal qabda bakka namni si dhiise bakka bala dhabdeetta mati ko naman taatu kana booddee naman taatu baddeem baduusii wayyuu badiyedha maal gootaan warra deddeebitaati ko baddeetta salphatteetta jechaadha yesuus immoo mucaan kun salphattuu isa ishee irratti salphinaa waaje salphata mucaan kun hin kabajamtedha abiddaan itti dhufeera ilaa sammuu ishee irraa abiddi gad dhufeera mucaa kaala ilaa abiddi irra dhufeera asii gadi sammuu ishee keessa abidda deemaara diveeniya pirootiya daana qabdu harka keessa mataa keessa ergaa daqiiqaa tokkoof hin baafur kun abdii koo jiraataa jedhame waa sitti moo inni raajii sobaa sitti raajate wucuu salphateera inni badiisa kee odeesse inni xinneenya kee odeesse inni gadda kee
Yesus jireta ka. Hinkata. Himbari adeemsa jalqabda. Bizinesii kee addaan citu. Mul'anni kee addaan citu. Kakuun kee addaan citu. Eebbi kee qabame deemsa jalqaba. Himbari adeeme. Himbari adeeme. Deemsan jalqaba jedhi. Karaan dhaabadhu jedhi. Maal jette? Mucaa daa'ima tokko garaa ciniinaa. Mucaa daa'ima tokko garaa ciniinaa. Baay'ee hiitattee boossi. Haadha harkaa hiitattee boossi yeroo garaa garaatti. Mucaa daa'ima wayii haadha harkaa hiitattee boossi. Mee haadha akkasii harka kee kaas. Hin hiitatti gaafa itti kaatu mallattoo mucattiin hiitatti. Namatti laadhu kottu. Mucaa kee budaan nyaateera. Inni mattu malee mucaa kana bineensatu kana qabatee isa kanaaf hiitatti. Waan afaan ishee beekee hin dubbannee beeku. Waaqayyo immoo mul'ataan natti agarsiisa. Harka kee lama harka qoodhaa. Garaarra kaadha argicha. Garaarra kaadha. Elaa sinitti deebiseera. Elaa sinitti deebisa. Si mucaa ishee nyaatanan keessa itti deebiseera. Elaa wal nyaadhaa. Dabaa wal nyaadhaa. Dabaa walii keessa nyaadhaa. Dabaa dabbi qabina argicha. Argicha qabina. Argicha qabina gubaadha. Elaa walii kee nyaadhaa. Daba walii kee nyaadhaa. Mucaa ishee irraa fuudhee kan keetti deebise. Daf fitan. Haa. Fitan. Waaqayyo mucaa dootullaanne finna har'a jalqabdee keettiin deebise. La. Harka ishee abidda godhe. La. Harka ishee abidda godhe. Eena. Garaa mucaa ishee irraa satti keesse gara keetti la. Ibidda dhaasa sadii. Kan keerra surukutama yoo mante abidda. Galaana abidda eewla deebise keetti. Deebise kan keetti. Deebise nyaatu galana. Deebise kan keetti la budaa. Sagantaa himaa kana. Cuin nauta. Tokko. Lama. Sadii. Afur. Sama caraan mee mucaa serraa. Daf. Ciao. Bini mucaa serraa. Yesus jireedha maal? Yesus jira. Yesus jira. Nutummaa. Met zanaayedi anumatummaa jedhin. Abbaa sobaa jedhin. Sobdaa jedhin. Naduukaa jedhin. Leenca du'a moo'ee jira jedhin. Garaa mucaa irraa fuudhi. Itti kolfaa masa duraa nyaatan abiddi Waaqayyo immoo gara isaaniitti deebisee. Har'aa jalqabee mucaan kee nagaa. Elaa dhiiga Kiristoosiin ansa chaappeesse mucaa kana har'aa booda dhukkubi waraansi sun argatee maqaa ameen. Galata. Yesus jireedha. Maqaa Yesus Kiristoosiin ammayyuu iddootti danqamte milkaa'e. Met iddoo jirtu miilla kee sochoosii isa kaleessaa miti. Deemsa haaraan jalqabaa jedhe. Waaqayyo wajjinii jedhe. Kana booddee jedhe. Deemsa ulfinaa jedhe. Deemsa mo'ichaa jedhe. Deemuun jalqabaa jedhe. Yaa diina koo jedhe. Aasaan keessa jedhe. Asaasis keessa jedhe. Kana booddee jedhe. Narratti hin hojjetu jedhe. Ituu tasiinne hedduu jedhe. Yesus gamaan na baasaa jedhe. Ce'uu koo argita malee. Danqamuu koo hin argitu jedhe. Guddachuu koo argita malee. Salphina koo hin argitu jedhe. Kanaaf iyyuu jedhin. Garaa kee kutadhu jedhe. Warri seexana garaa kutan galateeffadha. Hin bari'aa. Deemsitti bu'a. Minaa bari'aa jedhe. Minaa bari'aa. Ituma isaanii iyyanii daakkoon maal agarsiise nan jabaadhaa ifuu ga'eera. La milikkita bariitiin. Gaafa dhukkuun jettu maal ta'uu ga'eera. Ituma danqamtuu bari'uu ga'eera. Ituma boodatti ittifamtuu bari'uu ga'eera.
Ituma hiixattee qabuu dadhabduu bari'uu ga'eera. Ituma iyyattee dhaga'amuu dadhabduu bari'uu ga'eera. Ituma gaafattee deebii dhabduu bari'uu ga'eera. Annan jedham namame iddoo ma jira iddoo kibban. Ani maaniif kun dammadaan iddichi iddoo koo miti haalli kun kan koo miti ani kanaaf hin madu maaliif warra jedhaniif harki Waaqayyoo dhufeera. Dhugaan dhaga'een dubbadhaa harki Waaqayyoo dhufeera. Iddoo itti danqamte sanaa deemsatti fufta. Gamanatti namti ootee gamatti argamta. Walakkaa galaanaatti hinceetan jedhe dhufee galaana. Hinceeta warri jedhan amma hinceetuutti jijjiirama. Hinuma ce'e. Ilaame warri siichin kolfaa siichin nyaachaa aasaa mimmiidhagaa si wajjin haasaa qeensaan boolla si wajjin qotanii kana booda barbaadanii si dhabu. Maal jennaan hidhii ilaalee miti ija ilaalee miti harraba ilaalee miti inni laphee ilaalee murteessu sii farada. Ilaamea warra kanaan olee sii fira. Warra kanaa olii sii fira. Kanaa ol firoota mormaa olii barana Waaqayyoo si biraa hambisa. Warra akkasiin argaa jirama. Keessi isaanii mormaa afaan isaanii jeja. Keessi isaanii xaxaarra isaanii kaasa. Keessi isaanii dhowwaalaa afaan isaanii murteessa. Isaan kana Waaqayyoo si biraa galcha. Galatasa. Dhugaadha. Namoota ulfaa qabatamaa qabatanii waama sammuu isaanii dinqifachiisu qabatanii galataaf dhufa hin arge. Dhugaadha. Waan hin yaadamin Waaqayyo yaadee si baachisa. Inuma taa'eedhaa miti. Kan koo murtaa'eedha dhimi. Kan koo murtaa'eedha dhimi. Gurra harka keenyaa tuqi. Gurra bitaa qabadhu. Deemanii dhufa dhimma kee keessa galan barana hin gubatu. Irruman deebi'adha. Warri utuu isaan hin ilaallatin xaalqaa dhimma kee gidduu warri galan barana hin gubatu. Akkuma isheen harka ishee gurrarra kaa'annaan gubachuu jalqabe Waaqayyo warra dhimma kee keessa galan dhimma kee xaxuu mul'ata kee qabuu guddina kee kan warra barbaadan abiddatti dha. Gubatanii xaxxaataanii bu'aa buqqomaan iddoo gasii dhiisu. Maal hojiin keessas? Maal hojiin keessas? Hojiin kee maal? Maal diigdu? Maal fa'a? Nama wal lolchiifnaa. Qabeenyaan diignaa. Nagaa namaa nyaanna. Anummoo si diin nyaanna. Maal godhu danda'ames nyaacharree maa kunoo achi baasu. Jabaadhu qabiif gaaf tokko dudda baafti ishin silaa nafu. Iyesuus jireedha maaloo. Harka keessan kaaftu waan jedha. Ituuti lafa kana jirtu biyya keessaa ta'u biyyaadha. Fagoo haa ta'u dhiyoo. Dhimma kan kee ta'e. Eebba kee. Dafqa kee. Dadhabbii kee. Guddina kee. Sadarkaa milkaa'insa kee. Kan diinaan qabame. Kan seexanaan qabame. Kan jallootaan qabame. Kan gara jabootaan qabame. Kan sababaan danqame. Abidda Yesuusin gasii dhiisiseera. Ati mana Waaqayyoo dhufte. Waaqayyo sa'aatii kana abiddaan gara dhimma kee adabu. Miilli Waaqayyo gara kakuu kee adabu. Miilli Waaqayyo gara milkaa'insa kee adabu. Amma ganama kana misiraachoo dhaga'ii galis. Itti bufta hin ceeta jedhamte. Inni si jalqabsiise Waaqayyoodha. Waan kaase galmaan ga'e. Kakuun manaa baatee kan danqe.
Akkeera Waaqayyo fayyaa dhukkubsatanii dhukkuba sirriin irra kaa'e. Waa'ee kee fayyaa dhukkubsatu. Waa'ee kee fayyaa dhukkubsatu miti. Waa'ee kee fayyaa dhukkubsatu miti. Hojii koo keessa gadan miti. Nan tataa jedhe Waaqayyo. Nan tataa jedhe. Nan tataa jedhe. Dhukkuba sirriin irra kaa'e. Nagaa keetti dhukkubsatan. Gammachuu keetti dhukkubsatan. Gaarummaa sii godhatti dhukkubsatan. Harka duwwaa deebitennaan kabajaan deebiteedhan. Boqoo buuftee deebitennaan ulfinaan deebiteedhan. Wayyaa gaddaaffattee deebitennaan isheen nurratti fudhattee nurratti gabbattee nurratti baacaa deebiteedhan. Hamman dhukkubsatan mitee de Waaqayyo xaxeessi biraa hambise. Hin danda'a Waaqni nan gooti. Hin danda'a Waaqni nan gooti. Haleluuyaa. Jiramoon jiru. Jiramoon jiru. Ituma salphina kee gadi salphatanii si biraa hafu. Ituma yelloo kee gadi yellaanii si biraa hafu. Maaliif jennaan kun hojii Waaqayyooti? Kan si guddisu Waaqayyoodha. Miti yoo? Miti? Isa Waaqayyo sii kennetti warri kun hinaafan ofii salphatu. Eenyutu irratti kaa'u waan ta'eef abbaa hojjechaa irratti kaa'u waan ta'eef. Dhaggeedhe gooftaan. Qoraattii sitti ta'anii qoraattiin itti ta'anii. Dhuguma dhala. Qoraattii sitti ta'anii qoraattiin itti ta'anii. Kan kee yoomiyyuu ol malee gadi hin ta'u. Akkuma gubatanitti itti fufu akkuma kabajamtetti itti fufta. Ituu yaalii isaanii ta'e amma baddee miti. Ituu finyoo isaan micciiran ta'e ituu boolla isaan qotan ta'e waggaa 5 har'aati gara lama kanarraa duutee baddu. Waggaa 5 beeku waaqonnatti maal waa'ee waggaa 5 irraa yaadadhan waggaa 5 har'aati. Egaa waggaa 5ti sammuu isaanii dhukkubsataa garaan isaanii dhukkubsataa hafuura isaanii dhukkubsataa warri kaleessaas warri itti ufatu hundi isaanii dhukkubsatoo inni de Waaqayyo akka jedhe isa dhumaa waa godhaa Waaqayyo waa godhaa mana kee waa ta'a isa dhumaa buguuggacha. Galatiin jiru ka. Haleluuyaa. Argake kanatiin beekne kanatiin yaadne kanatiin beektu lafatiin yaadne taa'ee kan rakkisutti amma sa'aatiin fannoo Kiristoos jala dhaabadhee maqaa isa jiraataa dubbatu rakkina tajaajileera. Akka rakkattu akka miindaan kee guddanne akka hojiin kee guddanne akka sadarkaan kee daballe akka balballi ishee hin banamne akka tikiraayee kee hin baane akka darka namaa jala hin baane akka diboo jiraattu akka balballi hojii ishee hin banamne akka balballi gaa'elaa ishee hin banamne akka milkoofte fi taane hin baane akka ofirraa baatee namaaf hin taane hanga teessi baasise tajaajiltani baaseera rakkina tajaajeera irraa tajaajeera gadda tajaajeera dhukkuba tajaajeera naa ta'eera edhime mejanika dabale edhime haleluuyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin sasadi guddisiti harkaa ba'eera edheeti dansa sadi guddisiti harkaa ba'eera edhime tokko dabale harkaa beera saduma harkaa beera saree gurraatti tokko siriidha saree gurraatti tokko siriidha hin fiidda akka spiidii ishee fi daqiiqaatti si qabdi baay'ee fiiddi garuu si bira hin geessu baay'ee fiiddi si bira hin geessu hin fiidda si duukaa fiiddi garuu si bira ga'uudhaaf lafa dheeraatu ishee itu nama sagalee dubbadhuuti eeboon tokko asi samiirra gad darbatamee waraanee lafatti ishee hambisi. Ameen. Siin waanuma jireenya kee milkaa'insa kee fayyaa kee abjuu kee waama si gaadu jira. Loluma guddaa sirra rasiin. Jireenyi mti kee lolamaadhaati. Waama si gaadu jira. Akka ati milkoomne akka ati fiixaan hin baane har'aa jalqabee milkaa'insa kee duwwaa miti lubbuu kee ballee waan xiyyeeffatuudha waaqa sirraa ajjeese. Ameen. Meyyas ni sarkabeera debala jaraka arrajal kabedin ki asalbatu inna radu debi enjuratin ajeza ki ajezera rakisera nama dudu ku weta ano ku ba kaika alka kenat kali abiddan to ke eddo se ko buraka yala setti debe mnerra ni mu dubarti kana wala antela setti debe mnerra carana kot man to kolta mana she balle satta obi badda man balle
harkee lamaan gara kootti qabu. Lalaan anuma laalaati. Sodaatee mataa kee irra gaa argate harka lamaan kaa'e. Warri jannatan, warri dhiphistan, warri boqonnaan uwwattan amma sokkaa ka maal gootu bakka sokkaa hin danda'amu asitto hin danda'amu ana caalaa rakkiftanii deemaa hin danda'amu. Guddisi argasitti de lama sadii afur sarma waaqayyo jiraadha. Odeessitu miti iddoo kee miti iddoo kun Ada modi adidu ya mosi di najesa na taboka mosi taboka ani mosi ajesa ela adu ka ngoftan ani mo adu tiduita adu ingka boro eroka nadu kana desi di golcha nadu kana ti ndati nakere sentata na tonyal kita ma kama to tege sagale gudda ela shaya di yibe cara di kasi Yeroo kennumeera elaa biddeergeera lafati jirtu ta biddeergeera xiqqoolaa keessa bidda elaa jawwee keessa bidda orecha keessa bidda xibaara keessa bidda himbaata bidda waaqoo jala sagantaa tokko lama sadii baay'ee caaraan ilaa harka koo dibamaadha elaa dibamaadha jaaf sarma chaaf jira yesuudha deebii muyye as yesus jira moo jiru kot dudda keerra sati keesse ani moo gara keetti deebi sagalee guddaan caaraani kee hawwisu def baay'aani waan tokko tokko barbaadu caaraani bayi sagalee guddaan caaraani sokirra tokko lama sadii sagalee guddaan sarmanii gocha baay'eessa ofilaan cheekgoon ilal biddeeki def gas gacce dolte dika jira misgaana ለኢየሱስ ጫራን ሶክ መታኑ ትራሲን ጫራን ጉበዱ ሶክ ደብደብ ጫራን ሰገለ ጉዳን አብደ ስረተ ወይ ስረ ሰገደ አለሸ ማነሸ ትረኘሸ ፈያሸ ካዮሸ ገዲሲ ጉበዱ ሰገ ደብራ ሰገደ ሰሸ ኢጂበ infin abiddan dufe kot hammasin namanya warra gaayila diigunisin warra tireenya diig warra banyaatuni ela abidda sitnan ela hojii keessan ela ergama keessan ela kaayyoo keessan ela caasaa keessan ela maree keessan ela ebba nama ela barakata nama ela gaayila nama ela sammuu nama ela mul'ata nama ela dubbisa nama ela kaayyoo nama lafa jirtan biyya jirtan sabadde qilleensa garra bidda bacaase lama jalatti qilleensa gatti nama keessatti shungubee ralaala gubadda warra ebba nama